እንፈልጋለን። ምንም ብታደርግ እረዳሃለሁ። ይኸውልሽ ሀይሚ ትሰሚኛለሽ? እኔ ምንም ምን ያልለይሽም ችግር dhugaa dubbachuu viidiyoon guyyaarraa burraa qofaa miti hundi keenya iyyuu boosisa. Jalqaba irratti yaa'imi baga rabbiin si araarame baga rabbiin si fayyise alhamdulillah akkati si argu kiyyatti alhamdulillah rabbil alamin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kee qaqqaaliiwwan masa'al kee rakkamoota nagaa keessanii baga rabbi nagaan uffatee wayitti kana sin gadeetan jedha mara keessan baga rabbi bakka jirtooti nagaa firaaman rabbi isin irraa jiraatan jecha dhugaa rabbi dubbachuu viidiyoo kana ilaale wallaahi harki kiyya afaan kiyya na dubbatee viidiyoo kana hojjechuu dadhabee na calluma edeen dhiisee taa'e wallaahi ilaaleen jechuudha. Burraan fattanamee adda fatanaan darbee fatanaa kutaa kudha lama dabarfatee adda subhaanallah. Aymi dhugaa rabbi dubbachuu fi qarraba taate qaalii adda baafte rabbiin seen hin geenaa dhukiyya kenaa malee nama 15 argatu rabbi sirna taasisu ulfaata wallaahi ulfaata ilmi namaa tokko bakka fitnaan kana caalu hin jiru fatanaan dhugaa rabbi dubbachuuf ilmoon fattanamu waan jabaadha. Ilmoon beektanii namni waraaf abbaa manaa adda ba'a ilmoon argan nama akka wal jaalatu adda ba'a sababa ilmoo jechuudha. Dhugaa rabbi dubbachuuf an burraa garuu adda sila duruu siinan boona ammallee siinan boona dhugaa rabbi dubbachuu guyyaa tokko siin boona hin dhifne waggaa lama ergan guyyaa sila viidiyoo kee arguu viidiyoo kee eegaleeti wallaahi siin hin boona har'a haasaan harkaa badee jira dhugaa rabbi dubbachuu fi qormaata har'aa himiin qorte himimmaan na fixachiise wallaahi laazim si wajjin addan ba'u du'a malee wanta addanuu du'a malee inni du'ee adda yookiin immoo finnee guddifachaa finnee guddifanna yaani inni ijoollee kararaa finnee kanaan rabbii isin hin ga'in wallaahi rabbii ilmoo irratti ilmoo rabbi isiniif haa kennu hanga 7-8 rabbaa kennuuf arfan jedhan jiisaa jechuudha wallaahi laata waa ilmoo baay'ee jabaadha biyya duniyaa kanarratti ekkoo wanti isin hin bitanne lubbuuf ilmoo malee hin jiru wallaahi laazim rabbiin ilmoodhaan nama mokkorin rabbiin ilmoodhaan nama mokkorin biyya duniyaa kanatti wanti isin kadhattanu yaa rabbi ilmoon nama mokkorin jedha gisee kamiyyuu jechuudha wallaahi namni ilmoon mokkorame bitachuu hin dandeessanu argachuu hin dandeessan waan jabaadha jechuudha adda jabaa kana hunda burraan garuu fitnaa kana hunda barfatee mataa kee dhukkubsinii mana hakimii kamiyyuu si geessinee laallaa hamma dhiyeessaa deemnee laallaa sammuu kee immoo hin cannaqinii ansi bukkeen jira dhugaa rabbi dubbachuuf aayimiidha burraan kennaa aayimiin buraadha kennaa keessa baanii sixootaa isa rabbiin biraa namaa kennamu beektanitti waan rabbiin biraa namaa kennamu jechuudha wallaahi aayimii taanee haadha aayimii taanee rabbi burraa kenneef burraa taanee immoo haadha aayimii taanee rabbi kenneef dhugaa rabbi dubbachuuf ulfaataadha.